Ilaa Waaqayyo akkas jedha. Ilaa Waaqayyo akkas jedha. Guyyaan kana booddee jiru, waggaan kana booddee jiru, sa'aatiif daqiiqaa maayikiroo sekoondiin kana booddee jiru hundumtuu Itoophiyaadhaaf yeroo ciniinsuuti. Itoophiyaadhaaf yeroo baay'ee sodaachisaadha. Itoophiyaadhaaf yeroo baay'ee ulfaataadha. Laakkeedhe Waaqayyo warra na salphisan salphisuuf ka'eera. Warra na dhugaa koo irra hojjetan, warra yaada koo keessaa ba'an gad darbachuuf ka'eera. Obseera bara baay'ee, waggaa baay'ee obseera, yeroo baay'ee amma nan ka'a. Egaa ka'eeras, maaltu na dhaabaa jedhe Waaqayyo. Obbolaa koo, Waaqayyo kanatti musu itti himaa. Ganaa rakkoo baay'een taanaan jedha Waaqayyo. Ganaa, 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 ganaadha jedha Waaqayyo. Rakkinni gurguddaan ganaa ta'a jedhe gooftaan. Ciniinsuu guddaan ganaan taanaan jedha. Waldaan kiristiyaanaallee ari'atamuu jalqabdi. Laa, waldaa kiristiyaanarraatti ari'atamni akka dhufu natti hima. Laa, tajaajiltoonni baay'een hin qabamuu, hin hidhamu. La, amantoonni baay'eenis jedhe Waaqayyo gooftaan, rakkinaaf hin saaxilamu. Iloo baagaadii gaatu. Roodii gilaar beela jeete leveriyaa gaadiyaa. Uummanni biyya Itoophiyaa guutummaan akka bishaan gabatee irraa yeroon itti raafamu dhufaa jira naan jedha. Kiristiyaannis Ayizaabinis naan jedha Waaqayyo. Nam baay'eedhaaf yeroo raafamaa dhufaa jira jedhe Waaqayyo. Loodii gaatiyaa. Yeroo raafamaa, yeroo cinqee dhufaa jira jedhe Waaqayyo. Maaf ta'a gooftaa koo? Maaf raawwatamaa gooftaa kun jedhe? Ka jedhe Waaqayyo gooftaan, waan hin gochuu barbaadeen qaba. Hojii koo keessas eenyuun iyyuu hin galchu. Hojiin koo kunis hin dhaabatu, itti fufaa. Hojii koo calqabeera jedhe Waaqayyo. Glory da Jalabagadoole Gloria gatia Lavadona magandu. Fordolovoto glory lavagate jelvetri di gloria gassa. Galanni Waaqayyo Waaqa Israa'eliif haa ta'u. Maqaan gooftaa keenyaa, maqaa Yesuus Kiristoos haa kabajamu. Elaa, annan ka'a. Elaa, irree koos ol nan kaasa. Warra na beekan, warra waa'een koo isaanii gale, warra dhugaatti na wajjin hiriiraa jiran, warra dhugaatti na wajjin deemaa jiraniif ani Waaqayyo gooftaan maccaa waan haaraa nan godha. Rakkinni garuu nafuu jedhe Waaqayyo. Hinafuu, hinafuu, hinafuu naan jedha. Hinafuu, rakkinni hinafuu. Hinafuu, hidhaan hinafuu, dhiittaa hinafuu, gadi qabamuun. Du'i hinafuu, gaddi, boochi hinafuu, salphinni. Ani garuu waan godheefan qaba, waan adda baasuu barbaaden qaba jedhe Waaqayyo. Hoola digloorra labagaati jilboorii kaatii kaatoona jeeni agaasa. Waggattiin waggaa rakkistuudha, barattiin bara fokkistuudha jedhe Waaqayyo. Warra nan beekneef, warra nan hubanneef, warra karaa korra hin jirreef barattiin bara rakkistuudha jedhe. Warri kan koo ta'an yoo hidhaman iyyuu, warri kan koo ta'an yoo garafaman iyyuu, warri kan koo ta'an yoo karaan itti cufame iyyuu, abdii qabu. Abdii darbuu, abdii jiraachuu qabu. Abdii jireenya bara baraa qabu. Warri nan beekne, warri yaada koof hin bulle, warra akka garaa kootti, akka dhugaa kootti hin deddeebine, warra akka jecha koottis fa'aan hin galle jedhe Waaqayyo gooftaan maccaa, hin rakkifamu, akka bosonuu adamfamu, hin danqamu, hin dhangalaa dhigni isaanii, hin bada gumaan isaanii, nan ka'aa jedhe Waaqayyo. Looriyaa diyaagaaloo kiila diitanii jaanii gilaar baalichaan. Kabara darbee miti barri kunoo ittimi jedhe Waaqayyo. Baricha keessa nan jira, harka koo keessa jira jedhe Waaqayyo gooftaan. Kana caalaan turu nobsu, kana caalaa sin callisu, nan ka'a. Laardoo galoo baddeegaa tuula jiinamos diraadha bagaadiyaa. Iloo bagaadiyaa. Iloo bagaadii iloo bagaadiyaa lebedelerelediyaa. Nan ka'a, nan ka'a. Kanarran turu, kana irran callisu, nan ka'a. Waan haaraas nan godha. Irree koo mirgaas ol nan kaasa. Eentu na dhaabaa? Ka'eera jedhe Waaqayyo gooftaan maccaa, loorra dagaalaa diiqatuuna jeeneme glooriyaa gaasa. Ilaa, jedha Waaqayyo Waaqni jiraatan, waldaa kiristiyaanaa irratti ari'atama gurguddaan hin ta'a. Tajaajila kana dhaabaa. Waaqeffannaa kana dhaabaa. Yeroon itti jedhamu hin dhufa. Ilaa, ilaa, qabadhaa sagalee kana. Ilaa, hin ta'a. Waldaa kiristiyaanaa irratti ari'atama dhufa. Mirga amantii hin sarbama. Namootni baay'een hin hidhamu. Waldaanis hin cufama. Sabni saba irratti hin ka'a. Yeroon isaas bara gara dhumaati. Dabarsanii wal kennu. Abbaan ilma, haati intallaatti. Hunduu garaa jabaata. Amantiinis jal'atee namni hundumtuu wal gurgura. Namni hundumtuu dabarsee wal kenna. Yerichatu yeroo xumuraati. Guyyaa isaatu guyyaa xumuraati. Lakka jedhe Waaqayyo. Kila de gloria ravagatica. Lord alvida ni gloria gatu. Lakka jedhe Waaqayyo. Karaa koora deddeebi'uu anaaf buluu kan dadhabdan, karaa koora deddeebi'uu kan dadhabdan, akka yaada kootti ba'uu galuu kan dadhabdan, deebi'aa gara kootti. Lakkana jedhe abbaan koo harka araaraa kootiin, harka jaalala kootiin saba koo warra kan kootaan nan gargaara. Ciniinsuun garuu nafu, rakkinni garuu nafu, lolamuun garuu nafu. Ela rola bagadi gato, jek lordina bogadia, lera la deglor vela jitalo varola redina mogassa, lara la deglor vela genia gas. Nan kadhadhaa maqaa Yesuus Kiristoosiin magaalaa Shaamburraa ergaa gaddaa kaase, magaalaa Shaamburraa du'a kaase, magaalaa Shaamburraa salphina kaase, Horroo Guduruu Wallaggaarraa hammina kaase, dargaggeessa magaalicha keessaa, dargaggeettii magaalicha keessaa, abbootii magaalicha keessa jiraniif, harmootii magaalicha keessa jiraniif, Waaqayyo sin kadha. Ka'ii, ka'ii magaalaa sanaaf, ka'ii magaalaa kanaaf Waaqayyo, ka'ii magaalaa Shaambuuf Waaqayyo, ka'ii godina isheef Waaqayyo, ka'ii aanaa isheef Waaqayyo, ka'ii ganda isheef Waaqayyo, ka'ii waldaa kiristiyaanaa isheef Waaqayyo, ka'ii maaloo Horroo Guduruu Wallaggaaf sin kadhaa. Horroo Guduruu Wallaggaaf sin waama. Horroo Guduruu Wallaggaarraa du'an kaasa. Horroo Guduruu Wallaggaarraa salphinan kaasa. Abbaa ka'ii taraarami. Ka'ii taraarami. Abbaa ka'ii taraarami. Horroo Guduruu Wallaggaa taraarami. Magaalaa Giincii taraarami. Magaalaa Giincii taraarami Waaqayyo. Saba magaalaa kana keessa jiru taraarami. Waldaa kiristiyaanaa magaalaa sana keessa jiran taraarami. Wanti hamaan kun hin ta'in kaa. Wanti hamaan kun hin ta'in kaa. Wanti hamaan kun hin ta'in kaa. Magaalaa Addis Alam. Addis Alamitti araarami. Addis Alamitti araarami Waaqayyo. Magaalaa Addis Alamitti araarami Waaqayyo. Buraayyuutti araarami maaloo. Buraayyuu irraa harka dheekkamsaa kaasi. Buraayyuu irraa ulee dheekkamsaa kaasi. Buraayyuu irraa firdii du'aa kaasi. Maaloo, maaloo Waaqayyo, maaloo Waaqayyo Waaqayyo, maaloo abbaa koo, maaloo ka'i, maaloo ka'i, maaloo ka'i araarami, maaloo ka'i araarami, maaloo ka'i araarami Waaqayyo, maaloo ka'i araarami. Awaash, Awaash, Awaashi taraara kee agarsiisa. Awaashi faraara kee si kadhaa. Magaalaa Awaash, magaalaa Awaash, magaalaa Awaashi faraarami. Magaalaa Awaashi faraarami. Adaamaa faraarami. Adaamaa faraara godhi Waaqayyo. Saba isaa faraarami. Bulchiinsa magaalaa faraarami. Oo araara kee, oo araara kee. Iyyaadha takallooree dhedheedhe gatii dhabii talalalabaatiyaa. Araara kee buusi. Araara kee buusi. Araara kee buusi. Araara kee buusi. Araara kee buusi biyyoota kanaaf. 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 Maaloo, maaloo Sandaafaa. Maaloo biyya magaalaa Sandaafaa. Maaloo magaalaa Sandaafaa baraara. Maaloo magaalaa Sandaafaa baraara. Maaloo Sabbataa baraara. Maaloo magaalaa Sabbataa baraara. Maaloo magaalaa Sabbataa baraara. Araara kee, araara kee, araara kee buusi. Araara kee buusi. Du'i hin ta'in maaloo. Salphinni hin ta'in, hidhaan hin ta'in, niittaan hin ta'in maaloo. Gadi qaamaan hin ta'in maaloo. Biyya kana fayyisi. Magaalaa kana fayyisi. Lafa kana fayyisi. Ilama gaduurra luba gadiana gaduura ilamo gilbootireere ilamo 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 ya. Ilamo ya lamo ya lamo ilamo ya ilamo ya lamo lama gairo lamo kya. Kai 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 kanarraan turine. Ka'i ka'i kanarra hin turini. Ka'i ka'i kanarra hin turini dhiigni qulqullootaa iyyaa jira. Ka'i kanarra hin turini dhiigni daa'imootaa iyyaa jira. Dhiigni dargaggootaa iyyaa jira. Ka'i kanarra hin turini dhugaa dhugate dhaadhi ka'i. Ka'i kanarra hin turini garaan jabaatanii ka'i. Ka'i kanarra hin turini Waaqayyo ka'i maaloo. Herreegii ol kaasii ka'i, herreegii ol kaasii ka'i maaloo. Maaloo ka'i kaa, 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 maaloo ka'i kaa. Maaloo ka'i kaa, maaloo ka'i kaa, maaloo ka'i kaa, maaloo, maaloo ka'i kaa Waaqayyo maaloo, maaloo ka'i kaa Waaqayyo maaloo. Magaluu rada bagaa dhala bara laba diiga dooriyaa. Erbela jene kalora li dhala laba diiga duuba. Shalaba gaduuri ride de klor zina musa trula bagari ala baganda. Ela eenyu akka ta'e hin beeku. Eenyu akka ta'e hin beeku. Ela Waaqayyo gooftaan akkasumaan jedha. Waaqayyo gooftaan akkasumaan jedha. Bara kana keessatti jedhe Waaqayyo. Waggaa kana keessatti jedhe Waaqayyo. Wanti ulfaata baay'een namoota naanama namne namoota karaa qorra hin jirre namoota akka yaada kootti ba'anii hin galle baay'ee isaan irratti hin ta'an dhaga'ama. Yoom akka ta'e hin beeku. Garuu himinaan jedha. Garaan keessan hin raafamin warna waliin kaasan adeemsa achi jalqabdan itti hubaa. Yeroon ulfina koo hin dhiisu jedhe Waaqayyo. Innis ulfina koo nan ka'a jedha Waaqayyo gooftaan. Sooriyaa gaatiyaa. Baay'ee kana isin dhibu magaala akka qoraanitti gubattu argaa. Magaala tokkon argaa akka qoraanitti gubatti hin gubaati jechuudha. Fooqeen ishee walitti qabeenya ishee wajjin ishee walitti gubattuun arga. Sabni achi keessa jiran utuu iyyanii dhumu ibiddichaan. Magaalattiitti naannoo harka wal qabatee ibidda bu'uun arga. Fooqirraa jalaaf irraa boba'a. Lafa ishee walitti guba. Qabeenya ishee wajjin walitti ishee guba. Sabni keessa jiran utuu iyyanii wajjin dhumu. Maali kuni gooftaan jedhaani. Cinqee dhufaa jiruudhaaf waan ta'uuf jiruudhaaf naan jedhe Waaqayyo. Waan raawwatamuuf jiruudha jedhe Waaqayyo. Rola laba gaati agaati jaalbooya. Riskila rola bagaatuuna jeendoo rola bagaati. Rakkeedhe Waaqayyo. Ijoollee kottimi na kadhadhaa maatii keessaniif. Na kadhadhaa obboleessa keessan obboleetti keessaniif. Na kadhadhaa abbaa fi haadha keessaniif. Na kadhadhaa magaala keessaniif. Akkan baraaru na kadhadhaa. Garuu jala muritti miidhe Waaqayyo. Kan na salphise barana salphata. Kan na yeellaayise barana yeellaa. Ka'een jira ani. Reekoo mirgaa ol kaaseen jira ani. Ganaadhaan jedhe Waaqayyo. Kana duwwaa miti Waaqayyo mul'ata natti agarsiisa. Bishaanni guutummaan Itoophiyaa irra jiru boora'ee namni waan dhugu dhabeen arga. Bishaanni Itoophiyaa irra jiru guutummaan isaa boora'ee homacha darbataa, xuriidhaa, ashawaa of keessaa gad darbataa, namni hunduu waan dhugu dhabeen arga. Burqaan hundumtuu burqaa hadhaa, burqaa booruun guuteen arga. Maali gaa gooftaa kun immoo jedheen gaafadha. Tas jedhe Waaqayyo. Nagaan biyyichaa guutummaatti yeroon itti boorootu ta'aa jira, ta'uuf jira. Nagaan biyyichaa lafa akkasii dhannee nagaa argannaa, lafa akkasitti baqannaa iddoon jiran hin dhabama biyya kana keessa. Waaqayyo baddaaf daka wal ga'a, kaabaaf kibba wal ga'a, baaf lixa wal ga'a jedha. Loora dikaloo bagaadhi agaatiya. Lerbela jentara laba tiklorra laba tina shida moskiitra laba ganda. Intaanaan jedhe Waaqayyo. Dabara kana keessatti magaalaa rakkoo gurguddaan qunnaman Waaqayyo gara magaalota 12 natti agarsiisa. Magaalaa 12 rakkoo gurguddaan kan qunnaman magaalaa 12tu jira biyya Itoophiyaa keessa naan jedha. Lixarra jiru, baharra jiru, Arsii keessa jiru, Shawaa keessa hin jiru. Magaalaa gurguddaa 12 naan jedha. Rakkoo gurguddaaf kan saaxilaman Waggichi waggaa kana keessatti jedhe Waaqayyo. Waggaan kun ji'i ja'a utuu hin ga'in jedhe Waaqayyo. Ji'i ja'a utuu hin ga'in wanti gurguddaan hin ta'a naan jedha. Wanti gurguddaan hin ta'a. Amma naajjiin kan jira naajjiin kan hin jirre gargar baasuuf ka'een jira. Eenyurraa iyyuu miti wanti kun jedhe Waaqayyo. Waan hin godhaa jiruuf hin qaba naan jedhe. Kan naa ol jiru hin jiru. Hundinaa gad jira. Dhaabuus nan danda'a. Dhaamsuus nan danda'a. Qabsiisuus nan danda'a. Jaaruus nan danda'a. Deeguus nan danda'a. Eenyu kan naan mormu hin jiru. Garuu jedhe Waaqayyo gooftaan sabni koo warran barbaade, warran guddise, warran jiraachise, warran jireenya isaanii kenne nan hubanne, nan barre, nan qayyabanne, eenyummaa koos hin beekne. Kanaafuu jedhe Waaqayyo ka'een jira. Hojii koos jalqabeen jira. Adeemsa itti fufeen jira. Kan na dhawwan jiru tarkaanfiin kun itti fufa malee dhaabatu jedhe Waaqayyo gooftaan. Ilerele glor dikalle de jantan foria gassa. Shalavagadolere de glor vela cintaluba roda la bagatia. Naan hawaamu sabni kun, naan na kadhatu sabni kun, fuula koo barbaadu sabni kun, karaa koo irra jiraatu sabni kun, ka dubbii koo deddeebi'u sabni kun, ka'eeraani kan na dhaabu hin jiru jedhi dubbadhu jedhe Waaqayyo gooftaan ni jiraataadha. Kan inni jedhe haa ta'u gaa. Kan inni dubbate haa ta'u gaa maal goona ree? Jechi Waaqayyoo hin danqamu. Lorra lava gati galova declar vala centura la lava dian doro luvo gloria diaga. Shalavaga rola doglo pira la vagatia la vagatuna genica votrele vegeria. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Yesus Kiristoos bara baraan jiraataadha. Ela doga gloria gatia cita luvore le declar la de gloria vos ipele jana ganda. La ilo vaga galo guru vogotika. Magaalaa magaalaa Duukam magaalaa Duukam keessatti Waaqayyo gooftaan hadagaa gurguddaa sadiitti ta'anan jedha. Hadagaa gurguddaa sadiitti ta'a magaalaa Duukam magaalaa Duukam jedhe Waaqayyo. Hadagaa gurguddaa sadiitti ta'a. Wanta nama raasu, wanta nama suukanneessu, wanta baay'ee nama gaddisiisu wanni gurguddaan sadi hin ta'a. Ilagaa doga tuuna jiikaa toora lava gaassa. Doro dog bordiyaa lava gaatiyaa jiintaloo bariyaa gaatiyaa. Yesus Kiristoos bara baraan gooftaan. Elaa Waaqayyo, elaa Waaqayyo magaalaa Finfinnee keessatti tiraanspoortii tokko irratti rakkoon hin ta'a. Tiraanspoortii baabura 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 biyya Itoophiyaa keessa amma socho'aa jiru. Elaa baabura xixiqqaate nama 800 ol fe'ee kan deemu. Elaa iyyoo bagaadii gaatiyaa. Yeroo itti gubatu jira naan jedha. Harki hamaan tokko qophaa'eera. Iyyoo bagaadiyaa. Baabura kan gubuudhaaf kan ka'ee jira naan jedha. Gubuudhaaf kan ka'ee jira jedhe Waaqayyo. Baabura nama 800 ol fe'ee deemu gubateera durutti jedhan uummata sana wajjin qabeenya sana wajjin lubbuu kana hundumaa wajjin yeroon itti gubatu guyyaa keessaa yeroon dhufaa jiru jira. Mee kanarratti naan waaman ijoollee kootti himi jedhe Waaqayyo gooftaan. Looraa lafa gaadii kaasuu jaalala. Baabura deemsaa jechuudha. Baabura deemsaa amma Finfinnee keessatti tajaajila kennaa jiru. Yeroo fuula keessa dura jiru kana keessatti namoota 800 ol ta'etu deemaa jiru. Akka inni gubatu natti hima Waaqayyo. Uummatichaa wajjin, qabeenya sanaa wajjin, dargaggeessa dargaggeessi abboota hojjettoota achi keessa jiran guutummaa wajjin akka inni gubatu natti hima. Na kadhadhaa jedhi ijoollee kootti himi jedhe Waaqayyo. Gloria di Catuna Citar Dolvo di Gloria. Shalavagando Ralovagado de gente da Gloria di Agatuna Cina Mossa. Maidona Gloria, Kida Vita Nida Nikler, Vel Vozzatle Lova Glor, Dilamo il Votian Giane Gloria la Vacula Votia. Amagagala Magalor, Ravagai, Yaliva Gento, Ralova Dene, Glar, Bella, Zicco, Lor, Giane Gloria di Agatia. La Castelleva che io guffa. Illo vagatica tica lila la vagatia castar del voten gel vetrele gene gloria di agatuna ila mossa. Illo vagagala maqaa Yesuusiin humni maraatummaa kan rukutame haa ta'u. Forri maraatummaa ergaan maraatummaa kan cabe haa ta'u. Lora dagala cita loba dona kula bitanii janii gloria di agatuna ila godia. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Yesuus Kiristoos bara baraan gooftaadha. Ilaa obboleettiin tokkon jirta biyya alaa biyya hambaa keessa jirta dhagaa jirta sagalee kana dhagaa hundi keessan biyya alaa biyya hambaa keessa jirta. Rakkoof rakkina maatii kee irraa mudaturraan kan ka'e, rakkoof rakkina maatii kee irraa mudaturraan kan ka'e, jireenyi kee gaddaan dhiphinaan hamma ati maraattutti seexanni kaayyoof sagantaa sirratti baasee jirutu jira. Akkana sin jedhe Waaqayyo. Sin ta'u, sirratti raawwatamu. Humni kun sirratti hin hojjetu, nan rukuta sirraa. Harkiif ayyaanni koo, jaalalli ulfinni koo si faana ta'a. Maraatummaaf hin saaxilamtu, maatiin kees duratti hin kennamanii. Baay'een garuu bitaan mirga keessa irraa akka bishaan jiganii dhangala'aa ni dhageessa. Jakeenis dhuftee argita. Kana Waaqayyo gooftaan jedhe Waaqayyo. Maatii kee irratti du'i akka ta'u, gadda akka ta'u, owwaalamuun akka ta'u hin godhu. Garuu jedhe Waaqayyo, ari'atamuun waanuma jiru. Garuu jedhe Waaqayyo, hidhamuun waanuma jiru. Garuu jedhe Waaqayyo gooftaan, danqamuun waanuma jiru. Lubbuu dabarsuu hin danda'an. Sodaatiin ani Waaqayyoos waliin nan jira. Laa obboloonni nama sadii maatii keessanii baay'ee gaddaa kan jirtan jirtu. Bilbilas bilbilaan isin dide. Karaatti argitan dhabdanii bo'aa jirtu. Nama sadii naan jedha furru Waaqayyo. Maatii keessan argachuudhaaf bilbiltanii isin dide. Ollaatti illee yaaltanii isin dide. Kanarraa kan ka'e abjuun keessan akkan gaarii miti. Waan isin keessa jirtan hundumtuu gaarii miti. Nyaachuun, dhuguun, rafuun, dammaquun, hojjechuun isinitti hadhaa'ee jira. Nama sadii jedhe Waaqayyo. Akkas jedhe Waaqayyo. Yaadainaa nagaadhaa. Nagaadhaa nan jiraanoo. Yaadainaa du'a kana jalatti, gadda kana jalatti, kufaatii kana jalatti, salphina kana jalatti, yeelloo kana jalatti. Elaa maatii keessan dabarsee kenneen jiru. Jiru nagaadha jedhe Waaqayyo. Nagaadhaa. Gadda kana keessaa baay'eedha namoota kana sadanii. Nagaadhaa. Cinqii kana keessaa baay'ee jedha namoota kana sadanii. Laa obboleettiin tokko jirta. Obboleessa kee baay'ee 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 nama ariifatudha. Biyya kana keessa jira, biyya Itoophiyaa keessa jira. Baay'ee nama jarjaru, baay'ee nama dafee murtoo fudhatudha. Yeroo hundumaa waa'een kee, jireenyi kee yeroo hundumaa waa'ee isaa yaada. Rakkoo keessa bu'a baqqaanni. Inni mataa bu'a dubbii keessaan dhabamu jetta. Laaraa laatoo loordii labdii tana jaan. Baay'ee ariifataadha. Baay'ee jarjaraadha mucaan. Kanarraa kan ka'e baqqaanni du'atti kennama. Akkaman godhaa? Maaluu wayyaa jetta. Amma silkii dabalaa jirtaatillee silkeessi dide kan saaf kan maatisi dide. Qoramaa jirta, cannaqamaa jirta. Yaadaaf yaaddoon liqimfamtee dhugamteerta. Akkan sin jedhe Waaqayyo gooftaan macca miliqseen jira. Miliqseen jira isa. Miliqseen jira isa dhiisi. Na kadhadhu luwwaa na waami. Hin ta'u jedhe Waaqayyo. Miliqseen jira. Ani miliqseen jira. Ani jalaa miliqseera. Ani jalaa dhokseera. Baricha hamaa kana jalaa miliqseen jira. Boris jalaa miliqsa na waami. Iloo bagaatii qatu. Iloo bagaadiyaa. Boo'icha kee immaan kee gadda garaa kee argee jedhe Waaqayyo. Hojii koo duufeen jira. Ana waaqaa jedhii dubbadhu jedhe Waaqayyo gooftaan macaa. Iloo bagaadiyaa gaatu. Riilii digiloor fiilajjeeniyaa gaatu ramooriyaa. Namoonni ja'a akkas jettaniirtu. Namoonni ja'a. Ni biyya kana keessa jiraanne maatiin keenya dhumuun qaban. Nus deemnee wajjin nan dhumna. Wajjin nan dheeduna. Nuyi warra jirru manna. Isaanii warra achi jiru wayya. Isaan hojaan argaa jiru. Nu waan argaa jirru iyyuu hin qabnu. Qarattafna. Maatii keenya irraa adda baanee qarattafuurra hin galla. Achi jirannee dhumna. Wajjin duuna jettan namoota ja'anaan jedhe Waaqayyo. Takka dhaggeeffanna takka laallaa kana booddee hojiitti galla akkasuma gara biyyaatti deemnaa jettaniirtu. Namoota ja'a jedhe Waaqayyo. Akkasuma hin jira Waaqayyo gooftaan macaa. Yeroo bagaadii gilooriyaa gaatii achiin taroora boodiyaa. Gooftaan waan gootan hin qabdan. Lakkas jedhe Waaqayyo. Kanarra na waamaa. Kanarra maatii keessaniif na waamaa. Kanarra ofii keessaniif na waamaa. Natu ka'e maaltu na dhaaba. Natu ka'e maaltu na deebisa. Natu ka'e maaltu dhaabbadhu waan jedha. Hojiin koon dhaabatu. Dubbiin koos gochi koon dhaabatu. Nan godha waan barbaade jedhe Waaqayyo. Galanni isaa baatu. Yesus Kiristoos bara baraan gooftaadha. Haalelooyaa. Harka Waaqayyoo ol ka'ee jira. Irreen Waaqayyoo ol ka'ee jira. Waaqayyo, Waaqayyo, Waaqayyo nuuf araarami. Waaqayyo nuuf araarami. Waaqayyo nuuf araarami. Nuuf araarami. Magaalooriyaa gaatiya. Yeroo kana booddee jirtu abbootii qabeenyaa biyya keenya Itoophiyaa keessa jiranii baay'ee ulfaatudha. Yeroo ulfaataadha. Yeroo baay'ee ulfaataadha. Rakkinaan jira Waaqayyo. Abbootii qabeenyaa baay'een hin saamamu hiyyummaatti sin deebi'u jedha Waaqayyo. Abbootii qabeenyaa baay'een hin saamamu. Qabeenyi isaanii hin saamama. Rakkinni hin ta'a. Rakkoon hin ta'a. Qaban kan jiran hin dhabu. Jiraachaa jirra kan jiran jiraachuun dadhabu. Rakkoo gurguddaa ta'a. Aloo bagaagalaa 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 baadigilooriyaa gaatii alaabokiyaa. Yesuus Kiristoos ulfaatu. Walumaa galatti qabdee Waaqayyo. Inni baranaa isa bara darbee miti. Inni waggaa kanaa isa waggaa darbee miti. Addaa jedhe Waaqayyo. Kuni addaa naan jedha. Kuni addaa hojii jalqabame kuni addaa. Aloo dagalaari galuba jekaa firralooba hadii kiloo piilii bijaanii agalaari adiikaa. Yesuus guddaadha. Galanni isaaf haa ta'u. Haalelooyaa. Harka isaanii duwwaa homaatu harkaan qabaatin. Rasaasa dura kan dhaabatan namoota danuun arga. Namoota miliyoonatti lakkaa'aman rasaasa dura dhaabatu harka isaanii duwwaa homaan qaban. Rasaasa dhoka'u nan arga. Bombi dhuka'u nan arga. Igloor diyaagi dandalaba diyaagaatiya. Iloo pagaati kaatuuri jikal zetrele jekkastirale janama gloor bila doone glaaria diyaagaatiya. Waaqayyo akkannaan jedhe. Lubbu baay'ee wareegamuuf kaaniru. Lubbu baay'een wareegamaa jiru. Inni baay'een dhangala'eera. Ganaaf kan dhangala'u immoo hin caala. Garuu jedhe Waaqayyo gooftaan ammas natti dubbatala. Hidhaamamii keessaa, ittamamii keessaa, qoromsa gama ulfaatu keessaa warra kan kootaan adda nan baasa. Iyyoo loba gaatee agaatuun ichi taarlee agillaatiya. Garuu jedhe Waaqayyo qoromsichi kun jedhe Waaqayyo biyya tokko duwwaaf miti, magaalaa tokko duwwaaf miti, naannoo tokko duwwaaf miti, saba tokko duwwaaf miti, saba hundumaaf, naannoo hundumaatiif. Ilaa bagaatee agaatuun achi tiraal raafamuun nama hundumaaf, sodaachifamuun nama hundumaaf, qormaati nama hundumaaf. Garuu kan koo kan ta'an nan baasa isuma keessaa, nan baasa ibidda keessaa, nan baasa taphaa keessaa, danqaa fidhaa keessaa, nan baasa ergaa du'aa mallattoo du'aa jira. Waaqayyo gooftaan akkas jedheera. Warra kan koo taane, kan koo hin taane bara itti adda baasudha barri kun jedhe Waaqayyo. Jal'oonni, sobdoonni, hattoonni, waliin martoonni, qaammartoonni yeroo itti gadi ba'anii kolfaa gammadaa ol galanii miti. Yeroo itti jireenya haaraa jiraatanii miti. Warri gubboof, warri mattaa, warri dhugaa namaa dhoksan, warri haadha hiyyeessaatti faradan, warri sobaan daandii, warri sobaan daandii cufan, warri sobaan karaa cufan yeroo isaan salphataniif yeellaan irraan jedha. Lakkannaan jedhe Waaqayyo waggaan kun waggaa qabeenya hannaan walitti qabame guutummaan ibiddaan itti gubatudha jedha Waaqayyo. Waggaan kun waggaa jal'inaan qabeenyi saamame, jal'inaan qabeenyi saamame jedhe Waaqayyo gooftaan macaa. Manni ijaarame, konkolaataan bitame waggaan itti saaxilamu gubannaadhaan, waggaan itti saaxilamudha jedhe Waaqayyo. Waggichi ijoo bagaadiyaa gaatii jaalaraadha bagaadiyaa. Akkanaan jedhe Waaqayyo sobaan kan deeman, sobaan kan guddatan, sobaan kan tarkaanfatan, sobaan barcuma kan qabatan, sobaan kan iddoo fudhatan, sobaan jedhe Waaqayyo beekumsaan miti, dandeettii miti jedhe Waaqayyo gooftaan macaa. Warra beekumsaa, warra dandeettii qaban, warra dhugaa koo qabatan na jalaa dhoksanii sobaan qabeenya horatan, sobaan warra mana ijaarratan, sobaan warra iddoo gurguddaa qabatan yeroo itti gad harcaatu qabeenyi isaaniis yeroo itti ibiddaan saaxilamu fi ibiddaan guggubatu tanaan jedha. Ilaa man ka'aa maaltu na dhaabaa hojii kottan jedhe Waaqayyo gooftaan macaa. Yeroo baay'eedhaaf eegamaan ture, bara baay'eedhaaf eegamaan ture, amma garuu ka'eera jedhe. Ijoollee kootti miidha Waaqayyo haaraa sanitti hin ta'in Waaqayyo natu ka'eera. Haalelooyaa. Haaraa sanitti hin ta'in natu ka'e, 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 natu ka'eera Waaqayyo, natu ka'eera, alaa natu ka'eera Waaqayyo, natu ka'e jedha Waaqayyo gooftaan macaa, natu ka'eera. Waan hin keessaa baasuun qaba kanaaf an gilgilchaa fide Waaqayyo. Wanti raafamaa jiru waatu keessaa baa naan jedha. Raafamee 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 waatu keessaa baa. Gingilfamee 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 midhaanis keessaa baa. Inni midhaan hin taanes keessaa adda baa. Qamadiif girdiin adda adda baa naan jedha Waaqayyo gooftaan macaa. Ka'eera ka'eera gaa maaltu na dhaabaa jedha Waaqayyo. Sobdoonni baratti afaan qabatan, sobdoonni baratti hundee mana isaanii wajjin lafarraa buqqa'an, sobdoonni baratti bombarii isaanii wajjin galagalan, sobdoonni bara isaanii teessuma isaanii wajjin jijjigan, sobdoonni bara akka bishaanii dhangala'antu dhufaa jira. Kunis bara isaati. Anatu godhamoodha. Soometti dhugaadha jedhii dubbadhu jedheera abbaan koo. Lor falajika tuuna murra rabagadiina jenta lalabediyaa. Ana. Ana inni dha Waaqayyo. Ana innoo dha Waaqayyo. Ana ana. Anatu godhaa jira. Anatu raawwachaa jira Waaqayyo. Natu raawwachaa jira. Natu godhaa jira. Yaada kooti. Dubbii kooti danquu hin danda'u. Eenyu tokkos hin danqu nan godha ammayyuu ganaa. Waan haaraan ganaan ta'a. Wanti cimaan ganaan ta'a. Inni geessan ganaa argita. In argita ganaa. Na argita jedhe Waaqayyo. Na argita jedhe Waaqayyo laa. Na argita jedhe Waaqayyo na argita jedhe. Na argita jedhe Waaqayyo. Laa baankii baay'een manni baankii baay'een guggubatu hin guggubatu. Hojiinis hin dhaabata. Qabeenyi baay'een baankiitti sobaan walitti qabame guutummaan ibiddaaf ta'a. Hin argitura. Naan jedhaa jira abbaa koota akkas. Nan godaanoo akkas jedhe Waaqayyo. Warri soggaaraan isaa ilatame dhugaa kootu qabanii. Dhugaan isaanii kan jalaa dhokate ijoolleen koo gaddaaf dhiphinaan bara isaanii lakkaa jala dabarsaa kan dhufan. Akka wanti faradamee akka wanti faradamee furdi jalatti hafanii bara baay'ee waggaa baay'ee gaddaaf bochaa dabarsanii kan dhufan. Kana booddee jedhe Waaqayyo hin jijjiiramu. Jireenya haaraa jalqabu, adeemsa haaraa jalqabu, ulfina haaraa jalqabu. Naan jedhe Waaqayyo gooftaan macaa. Garuu qoraattii kan ta'an baay'een ibiddaaf ta'uun gubatu. Gufuu baay'eenis karaarraa ibiddaan hin nyaatama. Hagaan bara baay'ee karaa danqee sin gaggalagala. Ka'eera ani waaqaadha jedhi dubbadhu jedha abbaan koo. Haaleluyyaa. Haaleluyyaa. Irree kee ol kaasi Waaqayyo. Irree kee ol kaasi Waaqayyo. Irree gargaarsa kee, harka gargaarsa kee, ulaan gargaarsa kee ganama kana haa banamu. Saba kee irratti, waldaa kee irratti, ijoollee kee irratti haa banamu. Maqaa Yesuusiin ka'i dinqii hojjedhu Waaqa Israa'el. Ka'i waan haaraa godhi Waaqa Israa'el. Waa'ee obbolaa koof, waa'ee saba kanaaf, waa'ee biyya keenyaaf ka'i Waaqayyo. Waa'ee ardii keenyaaf, waa'ee addunyaa keenyaaf ka'i Waaqayyo. Maqaan keenya Waaqayyo gooftaa maccaa, sabni keenya, waldaan keenya, tajaajiltoonni keenya, amantoonni keenya, hojjetoonni keenya maqaa Yesuus Kiristoosiin akka dubbii kee du'a jalaa haba'ani, gadda jalaa haba'ani, Waaqayyo rakkinaaf saaxilamaa kan jiran, hidhaatti kan jiran, dhiittaa jala kan jiran, garbummaa jalatti kufanii kan jiran, ganameeffamanii ganama kana bilisaa ba'ani. Harka ijoollee kee qabi, ilaalan kadha obbolaa koo biyya alaa jiran kanaaf, waldaa kiristaanaa kanaaf sin kadha yaa Waaqayyo. Akka shaamaa cobaa jiru, akka gagaa baqaa jiru, waa'ee biyya isaaniif dhiphachaa jiru, halkanii guyyaa imimmaan cuunfaa jiru. Maaloo ijoollee kee kana misiraachuu duwwaa dhageessi. Maaloo ijoollee kee kana sagalee gammachuu duwwaa dhageessi. Maaloo gurra obboleettii koo yaa gooftaa waan hamaa akkam dhageenye. Maaloo gurra obboleettii koo yaa gooftaa salphina akkam dhageenye. Maaloo gurra obboleettii koo yaa gooftaa waan gaddaa akkam dhageenye. Maqaa gooftaa Yesuusin misiraachuu dhageessi. Maaloo Misraak Abdineegoo iyyuu ibidda isaan keessa dhaabatan keessatti gargaartee ibiddicha bishaan gootee achi keessaa isaan baaftee miti. Daani'eliin isa afaan leencaa cuftee boolla keessaa baaste miti. Bineensa jabaa guddaa jedhamu addunyaa irratti maqaa qabu Daani'eliin yaa Waaqayyo fira wajjin goote miti. Laasin kadha yaa gooftaa waggattiin dhuguma waggaa fakkistuu barattiin bara hamtuudha. Waaqayyo waaqa amanama. Obbolaan koo kunoo fuula kee dura jiru si kadhachaa jiru. Ani immoo sin kadha yaa Waaqayyo. Maatiin isaanii iddoo jalaa baraaramani. Maatiin isaanii adagaa kana jalaa baraaramani. Maatiin isaanii yeelloo bara kana jalaa baraaramani. Maatiin isaa cinqii bara kana jalaa baraaramani. Maaloo baraari ijoollee kee. Maaloo baraari maatii ijoollee kee. Maaloo baraari yaa Waaqayyo waaqa amanama. Magaalaa baay'eetti rakkinni immoo baay'atteessa. Magaalota kanaaf yaa gooftaa araaras gadheera. Magaalota kanaaf yaa gooftaa diraas kadhadheera. Maaloo magaalaa kanatti araarami. Araara keen barbaada gooftaa jiraata. Dagaloo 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 dagaloodha. Agaloo dagaloo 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 dagaloodha. Galoo ralee dagalaa bidara bagaadha. Magaalaa Asaasaa jedha Waaqayyo. Magaalaa Asaasaa Arsii keessa magaalaa Asaasaa jedhamu jira. Magaalaan kun jedha Waaqayyo. Lafa gaddoo kilaartii lafii tanaa jeenyaadha. Bokkaan roobeen argaa magaalaa kanarratti bokkaan gad roobeen argaa. Lafti magaalaa kana keessa jiru guutummaan isaa dhiiga ta'een argaa. Bishaan yookaan makloordiyaa bokkaan roobee caameen argaa. Lafti jiru hundumtisaa dhiiga ta'een argaa. Lafarratti, manarratti, mukarratti. Maali kun jedheen gaafadha Waaqayyo. Lubbuun wareegamaaf deemaa jiran magaalaa kana keessa hedduu namaan jira. Hedduu jiru jedha Waaqayyo. Gooftaan hedduu jiru jedha. Lora di catice lor di la mostra pra la bagloria gatia cento la voria. Maal wayyareen jedhe Waaqayyo. Maal wayyareen jedhe Waaqayyo. Nawaami waldaa kanatti naana kadhatanii. Nawaami naana waamanii naana kadhatanii nawaami. Iyya isaanii hin barbaada. Kadhaa isaanii dhaga'uu hin barbaada. Naana kadhatanii nawaami jedhe Waaqayyo. Kanaaf obbolaa magaalaa kanaaf kadhadhaa. Magaalaa Asaasaaf kadhadhaa mee hin kadhannaa Asaasaadhaaf. Waaqayyo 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 situ kadhadhaa nuun jedhe si kadhannaa. Magaalaa kanarraa du'a kaasi. Magaalaa kanarraa salphina kaasi. Asaasaa irraa kaasi. Dirjitii baay'een hin gubatu. Waldaa kiristaanaallee hin gubu naan jedha Waaqayyo. Maaloo maaltu gubata manni kee jedheen gaafadhe Waaqayyo. Kas jedhe Waaqayyo gooftaan. Na waamaa, na kadhadhaa, fuula koos barbaaddadhaa. Kaayyoof sagantaan diinni laficha irratti akeeke akka galma hin geenyeef karaatti nan hambisaa jedha Waaqayyo. Haaleluyyaa. Maaloo Waaqayyo gooftaa araarami. Maaloo Waaqayyo gooftaa araarami. Maaloo Waaqayyo gooftaa araarami. Ilaal maaloo himmaan kenna saluunaawu. Rakkoo kenna sidumaadha kan yaaddawu. Biyyee lafaan ol dhiphise aadaa deemna. Gooftaa si eegganna. Biyyee lafaan ol dhiphise aadaa deemna. Maranatha guutuu gooftaa si eegganna. Ilaal maaloo himmaan keenya salolaawu. Rakkoo keenya sidumaadha kan yaaddawu. Biyyee lafaan ol dhiphise aadaa deemna. Maranatha gotu gooftaa si eegganna. Biyyi lafaa nuti iffise aadaa deemna. Maranatha gotu gooftaa si eegganna. Malummaa sabalii kanas kaajira. Ijoolleen kee kan kana wallaalleerra. Calluma jetti nunni sina daaraa kee. Lupaaluufu inni dukkana fuurri kee. Ilaalmaa lola. Keenya si duwwaara yaada'u. Biyyi lafaa nu dhiphisi aadaa deemna. Maranatha gotu gooftaa si eegganna. Biyyi lafaa nu dhiphisi aadaa deemna. Maranatha gotu gooftaa si eegganna. Samsamboodhaan saba kee tolakseera. Namni baay'ee nu taatee mudatameera. Calluma jetti nunni sina taaraa kee. Lupaaluufu naannoo fuurri kee. Abbaa koo, ilmaan ijoollee kee ilaali. Ilmaan saba kee ilaali. Ilmaan waldaa kiristiyaanaa ilaali kari. Araara nuu godhi. Araara nuu buusi. Saba biyya keenyaa baraarami. Saba biyya keenyaa baraarami. Nu gargaari. Itti ollaanneerraa, itti qooluu galleerraa hamaatti nun kennin. Ayyaana kennu eegi gaarummaa kee keessa nu dhoksi. Yaa galatu Waaqayyo koo. Haalelluuyaa. Ilaa Waaqayyo akkas jedha. Ilaa Waaqayyo akkas jedha. Guyyaan kana booddee jiru, waggaan kana booddee jiru, sa'aatiif daqiiqaa maayikiroo sekoondiin kana booddee jiru hundumtuu Itoophiyaadhaaf yeroo ciniinsuuti. Itoophiyaadhaaf yeroo baay'ee sodaachisaadha. Itoophiyaadhaaf yeroo baay'ee ulfaataadha. Laakkeedhe Waaqayyo warra na salphisan salphisuuf ka'eera. Warra dhugaa koo irra hojjetan, warra yaada koo keessaa ba'an gad darbachuuf ka'eera. Obseera bara baay'ee waggaa baay'ee. Obseera yeroo baay'ee amma nan ka'a.